Ashamaa, akkam jirtu? Ashamaa, akkam jirtu? Xiqqaaf guddaan martuu, yaa ilmaan Booranaa, yaa ilmaan Bareentuu, ilmaan Shanan Gibee, ilmaan Saglan Ibbuu, mee isin akkam jirtu? Mee isin akkam jirtu? Seenaa Adawaa faarsaa, diinota garaan aarsaa. Seenaa Adawaa faarsaa, diinota garaan aarsaa. Kumaaf kitila kaa kan Adawaa irratti ta'e aarsan, ilmaan Oromiyaa hedduudha kaasaanii kan ta'an nuuf aarsaa, kan nuuf ta'an aarsaa. Dhiira lolaaf waamanii, goota biyyaaf waamanii, gantuu maaliif waamanii? Goota biyyaaf waamanii, gaafa lolaan waamanii, gantuu maaliif waamanii? Gaafa gaarreen Adawaa, gaafa Maqaleessanii, nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa nageenyi buute mee maaf nurra deemtanii? Gaafa nageenyi buute mee maaf nurra deemtanii? Seenaa dhugaat garmaa'ee, gootni Oromiyaa ka'ee Adawaatti bobba'ee, eeboof gaachana kaasee, faranjiis qawwees moo'e. Tokkummaadhaan dhaabbatee Wallaggaa as lallabe. Harargeen mancaa qaree Adawaatti ol ba'e. Seenaa har'aa nuuf ta'e. Abbichuutu ka'ee diina isaatti bobba'e. Abdiisa kootu dhufee Xaliyaan rifachiise. Baalchaa Abbaa Nabsoo kan Balaa Zallaqaa. Walloo Walisoon ka'ee Salaaletti lallabe. Maanguddoon Tuulamaa ka'ee Xaliyaan ni gaggabe. Maanguddoon Tuulamaa ka'ee Xaliyaan ni gaggabe. Tole yaa lammii koo, hin faarsuun dheeressu. Egaa gootni Oromoo tokkummaadhaan ka'ee Itoophiyaa ol qabe. Garuu maaliif yaa lammii koo jarri ittiin muddaman farda Oromootatiin siidha dhaabbatan? Siidaa kaleessa dhaaban. Siidaa nafxanyootatiin Hacee koos galaafatan. Siidaan kalee dhaabbate har'as buqqa'uu dhabee Hacee koos galaafate. Summiin bara dhaabbate goota seenaa qorate Hacee koo galaafate. Dafqaaf dhiiga keenyaa Itoophiyaan dhaabbate, warri Habashoota immoo isumaani kan dhaadate. Waan biraa hojjeteeti miti, isumaani kan dhaadate. Gurraacha Afrikaa Oromoo ka'ikaa, seenaa dhugaa hojjechuu keetis har'arraa kaasii barika. Warri Awurooppaanotaa olaantummaa mul'isuuf dhuftee deebisuu kees har'umarraa kaasii barika. Har'umarraa kaasii barika. Yaa dachee bilisaa, osoo ati hin jirre jette Xaliyaaniin Itoophiyaa addaan hirree. Osoo ati hin jirre jette Xaliyaaniin Itoophiyaa addaan hirree. Adawaan kan Oromooti, Ormaaf ittiin dhaadatam. Warri seenaa dalagee seenatu si yaadata. Warri seenaa hattaniis hattuu seenaa taatanii seenatu si yaadata. Hojiin abbaa keessanii matuma keessanii fi seenatu si yaadata. Seenatu si yaadata. Dafqa kee dhangalaastee, lafee caccabsitee, daangaa kabachiiste, biyya keetiif laattee, lammii birmadhu kaa, lammii birmadhu ka'i, kan waliitis dhaga'i, mee gabrummaa dhaba'i, ijaartas hin diiginii, qabsoo kees hin dhiisinii. Ijaartees hin diiginii, qabsoo kees hin dhiisinii. Yaa abbaa gurraachotaa, harki kee hin dhiiginii. Egaa xumureera, like gochuus achumaan hin dhiisinii. Yoo haaraa taates ammoo subscribe godhi. Bakka dogongorrees, bakka isinis tolees comment nuuf godha. Albee qara doomaa, warra seenaa hatan, seenaa hatuudhaan alaa hin beeka wanta biraa hooma, hin beeka wanta biraa hooma. Waan na dhaggeeffataniif qomoowwan koo kaabaa, inni kibbaaf dhihaa, inni Awurooppaa fi Eeshiyaa, inni Ameerikaa, inni warra Awurooppaa, inni Eeshiyaa jirtan, inni biyya keessaa, guddaa galatoomaa.